ሸማርከፉን ከመልታን ከበጀምቶ ተዳውቶ ተከኛ ቴሌቪዥን ይሃራሪ ራውዱ ገልገለ ከናፍቲ ምልጥቅ እንደይፈነ ከበደ ያደንጅራ ኦዶሊን ዓለም ገመቹ ቴንፋነትራ ናኗራሪቲ ጉድገል ቫይረስ ኮሮናን ወልቀበቴ ጉንዳይ ሀንቅኒ ገልቴ አከይዘን ሙደነ ፎጀተማ አከጅሩ ፕሬዝዳንት ናኗራሪ ኦቦርዲን በድሪ ሂመኒጅሩ ፕሬዝዳንት ናንቻፊ ምሴንሶኒ ካቢኔ ናንቻ ጉድገለ ቫይረስ ኮሮና ፉንዳይ ዳወተኒጅሩ ገባስን ካን ኢዩኤል ጸጋይቲ ደብለተቀ ዳዊ ከነረቲ ከነርገመን ፕሬዝዳንት ናኖ ሀረሪ ኦቦ ኦርዲን በድሪ አከይብሰኒቲ ገረናንቻቲ ኮሮና ቫይረስን አከን ዱፍኔ ፊቲ ሱዳፊ ዮዱፌሲ ሚዳው ሶንቀቀብሲፍነ ቷና ጀለ ኦልቹዳፍ አከደን ዳሙቲ ሰገንታን ቆጳየ ኢረቲ ሆጀተማ ጅራቹ ይብሰን ከናኒስ ጀረን ፕሬዝዳንት ኦርዲን ጋልቴዋን ሜሻሌ ወላን ሰያሌ ፈያወሌን ወሊቲ ሂደተ ቀበኒፊ ሀንቅኒ ሁምነናማ አከሂን ኡማምኔፍ ጥየይፈኖ አዳ እቲ ከነኒ ረቲ ሆጀቻ ጅራቹ አደይሰን ኮታብየቲቲ ተጃ ጅላ አከከን ኖፍ ያደመ ከንቆጳየ ግዱ ገልኩን የሮማን ተናቲቲ ቆጲን ታሰ ጀጀበይሳ ተውሳቲፊ ሰደርካ ቆጲ አመረቲ አርገሙን ጫለቲ ቆጲ ከነጫሎ ታስሱ ቀባ ጀቹን ኢብሰኒ ጅሩም ከይስመቱ ግዱ ገልቸቲ ሀንቅኔ ቢሻኒ አከከን ኦማምኔፍ ሞቱማና ንቻት የይፈኖ አዳቲን ከለቲ ካየ ረቲ ወጀቻ ጅራቹ ፕሬዝዳንት ኦርዲን ዱበተኒ ጅሩም የሮማን ተናቲ ወኒ ኢጆን ኑቲ ወጀቹ ቀብኖ ኡማኒ ኬኛ ኮሮና ቫይረስ ኢዳን አከከን ሀለላምኔፊ ዮ ከንቀባ ሞታይሲ ፊ አከፈ ዩታስ ሱዳፊ ጨራቂ ኦላና ታስ ሱረቲ አርገምና ከንጃን ፕሬዝዳንት ኦርዲን ሐዋስኒ ከኛ ዱኩብቻ ኢፍራ እቲ ሱዳፊ ጨራቂ ታስ ሱረቲ አርገሙ ጭምሴ እቲ ፉፉ አከቀቦፊ ከይሱመቱ አማ ቆልቆልና ሳ ኤገቹዳኒፊ ቱቱቂ ገረገራራ ቢሊሰተ ኡረቲ ጥየይፈቹ አከቀቦ ፕሬዝዳንት ኦርዲን ሁበቺ ሰኔጅሮም ግድጉላ ያላ ከናቲቲ ስፔሻሊስት ኢፊ ቅንደይሳፊ ኦጌሲ ያላ ዲቤ ተሳ ዶክተር ናታን ሙሉ ብርሃን ገመሳኒቲን አከጃኒቲ የሮ አማንተና ቺ ኦገይሊን ገራገራ ለንጂወን በርባች ሰንፎዳቹዳን ገልቴውን ገራገራ ግድጉልቻፈ በርባች ሰንጉቱዳን ገረ ሆጂ ተከሴናን ታስፈሞ አደይሰን ግድጉሊ ያላፈያኩን ናኖ ሀረሪ ቲቪ ዩኒቨርሲቲ ሀረማ ወሊንተውዳን ከንቆጴይሰኒፊ ኩታባሃ ኢትዮጵያቲፍ ቆረኖዳፊ ወላንሳ ቻጃጅላ ያላ አከከኑፍ ሀለደንዴስሱቲ ከንቆጴይተው ከንብሰናሞ ሆገና ሆስፒታላ ስፔሻላይዝድ ሪፈራላ ዩኒቨርሲቲ ሀረማ ዶክተር ኢብሳ ሞሳቲም ገልቴውን ሜሻሌ ወላንሳ ያላ ደበለታ አከጉተመኒፍ ቢሮ ኤጉምሰ ፈያናኖ ሀረሪ ወሊንተውዳን እረቺ ሆጀተማ አከጅሮ ዱበተኒ ጅሩም ዶክተር ኢብሳን ዳዊ ከናኒስ ፕሬዝዳንቲ ናኖ ሀረሪ ኦቦ ኦርዲን በድሪ ቲፊ ፕሬዝዳንቲ ኢትያናና ንቻ ኦቦ ሰላሞን ኩቹ ደበለቴ ካቢኔወና ንቻ ብሮ ቲፊ ሆገንቶኒ ሴክተራሌ ዋጅራሌ ሞቱማና ንቻ ከይሰቲ አርገመኒ ጅሩ ጀቹዳን ዋጅረ ኮሚዩኒኬሽን ሞቱማናኖ ሀረሪ ቱገባሴም ማን ማሪ ቡልቺን ሰሞቱ ማናን ሀረሪ ዲሞ ተገረገራ ኢረቲ ሙርቴ ደበርሴ ጅራ ማን ማሪ ቡልቺን ሰመሪሳ ህጉያ ሀራን ዲሞ ተገረገራ ኢረቲ ምሪያቹን ሙርቶ ከንደበርሴ የሞተው አደቲ ባጀተ ካፒታል ኢረዴቪን ኢላሉን ወጂለ ወክታፍ ጥየፈኖን አከከነሙስ ሙርቴ ሴጅራ ገባስኒ ከን ዋጅረ ዲሞ ተኮሙኒኬሽን ሞቱ ማናን ቻቲ ፈልመታ መሐመድ ደበለ ተቀ ካቢኔ መነመሪ ቡልቺን ሰሞቱማና ኑ ሀረሪ ኢረዴቢ በጀተ ካፒታላ ቢሮ ማለቃፊ ዲነግ ዲዳንዲያቴ ኢረቲ መሪበላ ታሲሴጅራ ኢረዴቢ በጀተ ካፒታላ ኩን አከ ኢጆቲ ራዊ ጂያቶርባ በረ በጀታ ከናፊ ፕሮጀክት ሊላ ወልቀበቴ ሃንጋማቲ ሰበበ ገራገራን ወሊገልቴን አከ ይመለቴ ፈሚኒፊ ሆጂወን ጆተና ፈኒቲ ሆጂተሙ ሂንደንዴኝ ኢላልቸ ኬሰ ከንገልጅቶ ሳቱ ኢብሰሜ ቡር መከናሚ ሲንሶኒ ካቢኔ ያዶተ ዲያተን ኢረቲ መሪበላ ታሲሱን ኢረዴቢ በጀተ ዲያቴን ፕሮጀክቶ ተገራገራ ራፓ ጀኒ ረመደሜ ቱሬ ሚሊየን ሰዲተ ሚለማ ፊ ኩመዲ ቦትርባ ፊ ሰዲተ ሚሰገሊ ፊ ዲበሸኒ ፊ ሸንተ ሚለማ ካንዲያቲ ዮሙቶ ኩኒስ ናንቸቲ ዳቢሊን ገራገራ ጋፊ ደበለ ተባጌታ ዲፈተኒፍ ራወቺ ሱዳፍ ቀርሺ ሚሊየን ያተ ሚለማ ፊ ኩመ ሰዲተ ሚያፍሪ ፊ ዲቦትርባ ፊ ኩደ ሰዲት አከ ኦሉ ምርቲ ሲቲ ስትራ ደበለ ታኒስ ቀርሺ ሚሊየን ዲደሚ ፊ ኩመ ዲቦትርባ ፊ አፍሪ ፊ ዲበ ሰዲት ኢፊ ሶዶ ሚያፍር በጀት ኦፍ ኤግኖ ዳፍ ቆፓይን አከ ቀበሙ ፊ ሆጂ ቫይረስ ኮሮና ኢቲ ሱደበለቴ ሆጂለ ዋክታ ገራገራፍ አከ ኦሉ ማኒ ማሪ ቡልቺንሳ ናንቻ ሰገሌ ጉቱዳን ኢረዴቢ በጀታ ረጋሲ ሴጅራ ቡርመከና ዋጅሪ ፕሬዝዳንት ጀለቲ ተጃጅለ ፖሊ ፋይናንሲ ፈይደማ ከንቱረን አባን ታይታ የጉምሰናኖ ዋጅሪ ወቢያ ሀዋሱማ ፊ ዋጅሪ ኮሚኒኬሽን ሞቱማ ተጃጅለ ፖሊ ፋይናንሲ ኦፍ ደንዳኒ አከ ፈይደማኒስ ሙርቴ ሴጅራ ተጃጅለ ፖሊ ፋይናንሲ ቢሮ በርኖተ ናንቻ ጀለቲ ፈይደማ ከንቱረን ዋጅረ ሲዮሲ ፊ ኤጀንሲ ቴክኒካ ፊ ኦጉማ ኦፍ ደንዳኒ ኩታ ፋይናንሲ አከ ጉርሜሰን ሙርቴ ሴቴስጅራ ደበለታኒስ ከናንዱረ ቢሮ ሚሶመቆና ጀለቲ ተጃጅለ ፖሊ
finance fayyadamaa kan turan ejensiin gurmaa'ina waldaalee ofii isaa dandee akka gurmaa'u akkasumas kanaan dura biiroo misooma magaalaa fi konstiraakshinii jalatti kan ture waajjirri misooma daldalaa fi koomishiniin investimentii indaastirii fi misooma interpiraayizii tajaajila puulii faayinaansii akka fayyadamanii fi dabalataanis waajjirri kabachiisa dambii mana qopheessa magaalaa Hararii jalatti ta'uudhaan tajaajila puulii faayinaansii akka fayyadamu kaabinee naannichaa sagalee guutuudhaan murtee dabarsee jira. Bu'uurma vaayirasii koronaa ittisuuf ka'amiin rakkoo bishaanii akka hin mudanneef xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu abbaan taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Hararii beeksise. Suuraawwan 8 iddoolee filatamanitti ka'uun hawaasni harka akka dhiqatu gochaa jiraachuus abbaan taayitichaa beeksisee jira. Gabaasni kan Henook Girmaatii dabalata qaba. Abbaa taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Hararitti abbaan adeemsa hojii koominikeeshinii obbo Ariftaa akka himanitti dhukkuba vaayirasii koronaa ittisuuf akka dhaabbatichaatti koreen kan hundaa'ee fi dhiyeessii bishaanii irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa kan jiru ta'uu ibsan. Bakkalalaachin minum inkwaan iskaawun diras yetaragaagata yetayaaza sawu baayinoorim batasattan kakillulu batasattawu aqtaachaa masarat. Dhukkubni vaayirasii koronaa kun naannoo keenyatti argamuu baatullee naannichatti koreen hundaa'ee hojjetamaa jira. Abbaan taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Hararii dhiyeessa bishaan irratti hojjechaati jira. Hawaasni bishaan dabaree dabareedhaan akka argatu ni hojjetama. Kana maleedhaas haalli bishaanii gahaa miti. Garuu boolla bishaanii jiran fayyadamuudhaan hawaasni bishaan akka hin dhabne gochuudhaaf ni hojjetama. Akka biyyoolessaatti guyyoota 15 qabamee jira. Nuti gara hanga ji'a tokkotti xiyyeeffannoo addaa kenneefiiti hojjanna jenneeti amanna. Haaluma kanaan hojii kana tola ooltota waliinis ni hojjanna. Yeroo ammaan tanaatti hojjettoonni fi abbootiin dhimmaa yeroo gara waajjiraatti ol seenanii fi bahan harka akka dhiqatan taasifamaati jiru. Taaksi foorsi gibira haayila aqwaaquman iyyasarraan yaallanibbatu hundeetaan yaallau. Koreen hundaa'ee dhiyeessi bishaan irratti hojjechaa kan jiruu fi hojjettoonni fi abbootiin dhimmaa gara waajjiraatti yeroo seenan harka akka dhiqatan taasifamaa jiraachuudhaas himaniitii jiran. Baadiyyaa fi magaalatti iddoo namoonni itti baay'atan bishaan raabsamaa kan jiru ta'uu fi boonoo bishaanii naannoo baadiyyaatti badan suphamaa jiraachuudhaas addeessanii. Qaxarlaayi yemmaayi saru handa daagweelochin batalayi boonoojji libbalaashuu chilaallu baxaqaqqan. Boolla bishaanii baadiyyatti argaman suphutti jirra. Hojiin dabaree akka dancinne yeroo kaan caala irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Ijjaachuun hin taaxxabu biyyaas yajji mataaxabiyaa ndiyaagenyu yemaadireeks siraa banyaa bakkuu liyyeessarraan yaallau. Faraqaan bishaanii akka adda hin cinneef xiyyeeffannaan hojjetamaa kan jiruu fi bishaan dhiyeessaas jiraachuudhaas obbo Aariif himaniiti jiran. Rottoo bishaanii litira 1,000 fi saamunni bitamee iddoolee adda baafaman 8 kaayuudhaan hawaasni harka dhiqachuun qulqullina isaanii akka eeggatan godhamaa jiraachuudhaas himaniiti jiran. Leelaawu baala 1,000 liitir rottoo wajjin batamarratu kasimint balaayi batamarratu bootaawwachi. Roottoowwan liitira 1,000 iddoolee akka naannichaatti filataman 8 irratti saamuna dhangala'aa waliin kaa'amee hawaasni harka isaa akka dhiqatee qulqullina isaa eeggatu hojjechaa jira. Yeroo ammaan kanaatti qaamolee garaagaraa waliin qindoominaan hojjetamaa jira. Yemmuu saraabbatu hundeetaa ooradii ammachaayitanaan. Abbootiin qabeenyaa naannoo itti jiraatan roottoo dhaabuudhaan hawaasni harka isaanii akka dhiqatan gochuudhaan dirqama isaanii bahu akka qabanis yaadachiisaniiti jiran. Dabalataan qulqullina bishaanii irratti xiyyeeffannaan itti kennamee hojjetamaa kan jiruu fi dhiyeessi bishaanii guyyoota 2 keessatti waliin ga'uudhaaf hojjetamaa kan jiru ta'uu himaniiti jiran. Namni kamiyyuu qulqullina harka ofii eeggachuun duula dhukkuba koronaa ittisuuf godhamu irratti ga'ee isaatiin jiru akka bahu magaalaa Hararitti tola ooltonni duula harka dhiqachiisuu irratti hirmaatan himanii jiru. Tola ooltonni daandilee magaalattii tokko tokkotti hojii duula harka dhiqachiisuu irrattis bobba'anii jiru. Dabalata qaba. Dhukkuba sodaachisaa addunyaa yeroo ammaa ta'e koronaa qorachuuf sochiin garaagaraa godhamaa jiraachuun ni beekama. Gara Itoophiyaattis ega vaayirasichi gara biyyattiitti galerraa eegalee waamicha muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmed taasisaniin pirezidaantota naannolee dabalatee hanga namoota dhuunfaatti duulli harka dhiqachuu gaggeeffamaa jira. Akka naannoo Hararittis namoonni tola ooltummaan tajaajila harka dhiqachiisuu irratti hirmaatanii jiru. Dhukkubni koronaa of eeggannoo dhabuurraan babal'achuu akka danda'u namoonni hojii tola ooltummaa kanarratti hirmaatan himanii jiru.
virusin corona of eggenno daburran babalachu akadenda o kaniman tolo oltonni wamiche mumiche ministera dr abiy ahmedi fi dabata fayya adunya hordufun hoji tolo oltumma kana kan egelantau himani jiru hoji le idile sab virus chatin abatan ittifusti suf hawas ni ro har kadi qadda jeda manitti warro tadiqachu fayya momota angalate fachun warroni hayya momo hintani ammotu hayya momo akata anif tolo oltonni wamiche diyesani jiru tumurarratti saana shankoritti hoji tolo oltumma har kadi qachisu kana ratti kanirmatan obbo geetu nagash buurwan abanni fayya adunya kenen qulqulluna kenye eggachun babal ina corona ha ittisnu jechun wamiche sani diyesani jiru kabajamto ta dawto ta kenyo dungal gala kana jinnol tikinde fanne kana gammatti dawottani dawdu simbrangawun alam gammachun ture turti gari